Ogganoonni fi manguddoleen ta'an dura dubbatan dubbii hedduu haasanii fixanii jechuun danda'ama. Garuu haala amma uumame kanarratti jajjabeessee waan haasa'uu barbaadutu jira. Jijjiirama kana jijjiirama illee jennee hawaamnu jijjiirama jedhee afaan guutuudhaan haasa'uun na rakkisaana. Jijjiirama illee yoo jennee jijjiirama kana irra wareegamee fide ummata Oromooti. Lubbuun kumaatamootaan lakkaa'aman hundi irra darbe ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo kun jijjiirama fidanii asiin gaanii qaamuma jijjiirama irratti fidan irratti deebi'anii amaanaa kaayanii kuwaa lama baay'ee waa wal faalleessu waan garaa nama nyaatullee gaddan na dhagamas aariin na dhagamas waan kana yaadu. Humnuma kalees jeesaa ture, humnuma kalees gadadoo keessa jiraachisaa ture. Deebitee rakkoo keessaa na baasee hojjette uummanni keenya warra rakkate qabaa jechuudha. Kanama aarsu lubbuun nama darbu qaawa kana Oromoodhaaf humni guutuu dhabamu deebee hiree Oromoodhaa isuma isa balleessu harkatti kufuun har'a deebinee waa'ee aggaammii namoota tokko tokkooti irratti akkaasuuf nu godhe. Osoo gaafa jijjiiramni dhufu sun Oromoon humni kunillee qooda keessaa fudhatu humnoonni biraallee aangoo caasaa mootummaan amma gubbaa haga dakaa harkaa qabu kana ka bulchiisaa ka nageenyaa hunda yeroo ce'umsaati jedhame qixa hundumtuu qabatee hundumtuu wal to'atee hayyoonni Oromoon itti amanu ce'umsa kana keessaa itti gaafatama gorsa osoo hin taane fagoo laaluu osoo hin taane qooda kana humniif wareegamni uummataa gaggeeffame sun odoo kanaan xumuramee jiraate har'a aggaammii namarratti isaan tuffiidhaan raawwatan kun hin dhufu ture dhugaa dubbachuudhaaf. Kuni dogoggora hundi keenya waamne finne jechuudha. Har'a mootummaa qofaa fi miti aggaammii kana kennan. Sababni isaa mirga hagasi kennineef silaa galataan mootummaan kun waan uummanni barbaadu hojjete uummata kana gara mootummaa uummataatitti ceesisee gara dimokiraasii dhugaa biyya gaarii uummanni barbaadu sani ceesise galataan mootummaa fi dhaaba seenaa ta'ee manatti galuudhaan jaalala uummataa horatu isarra ture. Hiree kana of dabarse mootummaan kun kanarraa barataan jiru jechuudha. Har'a akka kaleessaa miti. Kaleessa gaafa biyyatti gallu gaafa paartileen hojii siyaasaa eegalan dhugaadhaa qaawa mootummaadhaa yookiin yeroo ce'umsaa humna guutuu hin qabanii jechaa ture hundi keenya hin qabnu dhugaadha. Har'a garuu achi hin jiru. Kana booda gaafiin nuti kaasuuf deemnu lubbuu ilmaan Oromoodhaa guyyaa guyyaan namni ofii kilaashii qabate ofii kilaashii sammuu itti ajajuunis bilisa ta'ee kophaa isaa nurratti murteessu haa jiraatu moo hin jiraatu gaafii kaasnaa jechuudha amma booda. Kana booda ilmaan Oromoodhaa har'aan Adaamaadhaa yoo dhufu akka amma makiinaa kaasee magaalaa bayan ilmaan Oromoo dhumaa jirti. Du'a isaanii du'a wal fixaa jiran biraa dhufe jechuudha. Shaashamannee keessatti waraanni makiinaadhaan fe'amee uummatatti yoo bobbaafamu biraa dhufe jechuudha. Uummata wal dura dhaabbatanii kadhaa meeqaa waraanni sun akka lola malee ijoollee biraa deebi'u ijoollee sanii wajji ganama galgala bilbila itti deebisne jechuudha. Ambotti waan ta'aa jiru agartan Hararii waan ta'aa jiru agartan guyyaa guyyaa. As teennee interviyuu kenninu asitti sagaleen dhageenyu hundi keenya. Sagalee mormii kun deemee gara du'aatti jijjiiramaa jechuudha. Kabajni ilma namaatiif kennamu hin jiru waan ta'eef. Humni qawwee to'ataa jiru kophaa isaa akka barbaade godhaa jira waan ta'eef. Kanaaf dogoggora kana sirreeffachuudhaaf irratti hojjechuudha qabna. Yoo kanan godhin kana booda ummata hiree kana namaa kenna akka gowwaatti ilaalanii akka wallaalaatti ilaalanii humnaan si bulchinaa fedha keenya humnaan sirratti feena jedhanii yaaduun dogoggora. Isa qofaa miti. Sababa mootummaan amaanaa itti kennan akkana yaaduuf ummanni biraa cinaa Oromoo jiraatota Oromoo tuffatee ajjeesuudhaaf itti lafaa ka'uudhaaf sodaa agarsiisaa jiru. Kabaja agarsiisaa jiru. Kana kafide dogoggora Oromoo yookiin dogoggora uummata saniitii miti. Akka mootummaan itti nu hoogganaa jiru, itti nu bulchaa jiru. Ilaalcha fedhe qaamni mootummaadhaa ejjennoo siyaasa mataa isaa qabaachuu danda'a. Ilaalcha isaan alaatiifis kabaja qabaachuu qaba mootummaan kun. Akka isaa itti yaadanitti namni biraa yaaduun dirqamaa miti. Akka itti mul'atetti yaaduun immoo yakka ta'e halkaniin nama seenanii nama ajjeesuudhaaf bakka hojiitii fi
wanta ati deemtutti harka biraatiin si ajjeesuudhaaf duula sirra gochuun yookiin jarmeenni tokko karaa qabsoo keessaa dhiibame duulli garagaraa raggeeffame ilma Oromoo akka dhumtu gochuudhaan nama nagaa kabachiisu fakkaatanii siyaasa keessatti bu'aa argachuudhaaf hojjechuun mootummaan kun amma booda akkana deemote isaaf gowwumaadha. Namni kana booda lubbuu fi jaalalaaf mataa qabatee mee haacee Oromoon mee Oromoo yoo walitti buune yoo wal dhimne namni waan nuun jedha hiree dhufutu nu jala darba jennee waan nuti waa hunda baannee deemnu kun eega gowwumaaf sodatti kay fudhatamu ta'e kun gaafiin qabu walii gabboon salphaadha. Nuti kan hunda ka qusannuuf biyya tanaaf ummata kanaaf hiree Oromoodhaaf fuuldura dhuftu wareegama kana booda nun gaafatin jechuudhaaf nuti kan jal'isaa jirra. Kanaaf mootummaan gadi qabee laaluu barbaachisa. Nu qofaa miti jarmaa siyaasaa irraati miti xiyyeeffannaan mootummaa keessa warreen madaa ummataa kana qooddatan warroonni dhugaaf dhaabbatan dhugaaf dubbatan doorsifamaa jiru. Ajjeechaa lubbuutiif doorsifamaa jiru. Mootummaa keessatti ODP keessatti odoo nafin kan uummanni Oromoo beekuudha qaba. Humni akkasii ilaalchi akkasii kun badhachaa Oromoo keessatti guddachaa dhufaa jira waan ta'eef bakka hundaa ka jiru ka uummataa dhukkubsatu akka jiru uummanni keenya beekuu qaba jechuudha. Kana booda nutis duubatti hin deebinu. Uummataa wanti dhaabu haga nuti furmaata waan kanaa yeroo gabaabaa itti goonu karaa haga nu qabsiifnu wareegama nama itti bahii fincilaa fi wareegama nuti kafallu maal ta'uu isaa odoo sirriitti murteessine irratti waliin galin wareegama guyyaa guyyaan bakkatti kennamu kun humna qabsoo kenna miidha. Hiree kenna boruu dadhabsiisa. Kanaafi haga sagantaadhaa fi karoora qindoomina jabaadhaan warri murannee irra hojjetaa jiru isin deebinu wareegama irraa gabaabbadha. Ollaa keessan wajji walitti hin bu'ina. Waraana mootummaa wajjinis walitti hin bu'ina. Wanti isin kaastaa wanti isin mormitan hundumtuu dhugaadha. Haqa. Isarra du'aa jirtan nu gala. Wareegamni san duraallee kanumaaf kafalame. Kararraa maqee jira jijjiiramni kun gaafii takkan qabu. Gara barbaadanitti humnaan oofuudhaaf murteeffataa deemaa jiranii gaafiin qabu. Garuu moo itti milkaa'an ajaa'iba kamiinu. Gatii kamiinu itti milkaa'an. Kana sirri jala murreessinii immoo barbaanna jechuudha. Waamicha galgala tokkootiin uummata kaaslee mootummaa kana dhiiga dhaabuu dandeenya. Godhuun barbaanne karaa cufuu kana qofaa miti. Beekaa callisaa jirra. Obsi kun garuu wallaalatti fudhatamuu qaba. Dogoggora fudhatamuu qaba. Yakka hagana ga'u mana seeraa dhatte badii tokko raawwatte namni tokko abbootiin seeraa jiranii ragaan kana laakkaamuun yookiin sagaleedhaan ragaan dhiyaachuu qaba yookiin namaan dhiyaachuu qaba yookiin barruun dhiyaachuu qaba. Asitti rakki raawwatame sagaleedhaan angawaan mootummaadhaa bilbilaan sagaleedhaan osoo haasa'u oduu addunyaan dhageessu. Komishineerri poolisii federaalaa gabbayee namni kana godhuudhaaf bobbaasa hin jiru. Hojii ruutinii hojjenne jechuun yakka biraati jechuudha. Hagam karaa badiitiin itti fufuudhaaf akka murannoo qaban nama agarsiisaa jechuudha. Kuni dhaabbachuudha qaba. Abbaan sodaachisanis abbaan gowwoomsanillee hin jiru. Kanaaf mootummaanis gadi qabee of laaluu isa gaafata. Nuti ka callisaa jirruuf angoo kophaa isaatti qabatee biyya akka barbaade isaa godhu laalaa wanti jirruuf gaafiin kaasnu waan hin jirreefi miti. Humna har'a qabnu waan hin beekneefi miti. Mee haga filannoodha humnummaan kun nagaan nu haa ga'u. Filannoo yoo ga'e ummanni abbaa barbaade filata gaafsa ummanni mootummaa mataa isa argataa jennee waan amanneef. Nu kana qofaa miti. Fincila kaasuu barbaachisa mootummaa kanarratti akkaataa filannootti ittiin deemaa jirru mataa isaa mootummaa kana angurraa kaasu. Paartilee akkamitti filannoodha ala gochuudhaaf seera akka itti baasaa inni jiru qofa qabattee gadi baatee uummata hiriira waamtee mootummaa kana kaasuu hin danda'amu. Garuu mariidha yoo godha irra caalaa wayya. Gattaa'anii hir'ina jiru walii himan irra caalaa wayya. Haalaaf fatwaa jabaatu karama seera amma jiruutiin deemanii rakkoo jiru furatan wayya. Yoo kanarra dabarre lubbuu namaa gaafata. Qisaasa diinagdee fida. Haasawanii fixachuu osoo danda'amu maaliif kana deemnaadhaaf kadhatamaa jira. Obsamaa jira. Kuni garuu bifa ittiin laallamaa jiru kanaa yoo kan itti fufu ta'e kamiidhu dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa kana. Paartii mootummaa bulchuu kana. Otoo waan fedhe galee kana booda faayidaa Oromootiif dhimma Oromiyaatirratti humnoonni kaleessa qircaa
daaboo isaanii godhatanii oromiyaa yaadan sun har'a deebi'uudhaaf ilkaan qaratanii oromootti gargaaramanii oromoo dogoggoreedhaan oromoo abjuun taane qabutti gargaaramanii yaaliin isaan bakka hunda godhaa jiran kun hin milkaa'u lafarraa dhumna malee kun imantaan dhaabbachuu qaba ollaa gaarii taanee jiraachuufis lammii biyya takkaa taanee jiraachuufis oromoof oromiyaan fedhi nuti biyya tanarra qabnu kabajamuun dirqamaachuu yoo namni nuun beekin nuti dhiiga kennaan akkuma kalee abboonni kenna godhan akkuma har'a za'a nuti eenyu kana ijoolleen lubbuu kafalaa jirtu lubbuu kafallaachu lubbuun teenya eenyuyyuu olii miti kanaaf namni akka nuu beeku barbaanna keessattuu mootummaan kun akka nuu beeku barbaanna mootummaa oromooti jedhame osoo oromoon hin filatin osoo oromoon sagalee isaatiin hin kaatin dhaabuma kaleessa rakkoo oromoo irraan ga'aa ture tole jennee harka dhoofneefi inumaa daangaa teennee laallu keessa seenneetu agargaarru jennee warri ofirra murteessine seennetu jira maqaa garagaraatti nuu kenname nuuf keessa seennellee homa oromoo irratti hojjetamu daba agarree dhaabaa jennaanis wal afaan deebine oromoo ajjeesaa oromoo irratti siyaasa dalagachuun oromoo rakkisaa barcuma angoodhaa oowwifatanii jiraachuu akka malaatitti itti gargaaramuun odoo dhaabbatee gaariidha odoo kun nurraa hafee gaariidha oromoof hin ta'u nu za'a kana ammallee kaanee mootummaa irratti fincila labsuun barbaanna hin feenulle humnaanis itti deemuu feenulle gorsa ka kennaa jiru karaa ka agarsiisaa jiru filannoo ka dhiyeessaa jiru gadi teennee waliin haa mari'annu eenyuun hin caalu sibiila waan baataniif nama mo'achuu hin danda'u tokkollee addunyaarra seenaa akkasiin jiru har'a bara waraanni mootummaadhaa sibiila baata malee reenjerii uffata malee mataan isaa qoddamaadha bara garaa guutuudhaan dirqama loltummaa isaa bayaan jiru bara hin beennaa bara adaamarratti kaleessa yeroo fincilli jiru poolisii oromiyaatiif poolisii federaalaa ummanni addaan baasee laala poolisii oromiyaatiif ka ummanni wal bira dhaabbatu ka federaalaa akka biraatiin laalama ijateennaan dhaabbannee argaa turre jechuudha yoo poolisiin federaalaa deemee nama tokko dhawu ijateennaan agarre poolisiin naannoo oromiyaatiif ummanni walajjiin itti ka'ee jechuudha deeme asiis hin galchuu jedhanii ofirraa baasa jibbaan isaa gasii waraana qabu amantee angorratti natissa jettee iyyuu laaluun gowwummaadha dhugaa dubbachuudha waraanni mootummaallee raayyaan ittisa biyyaallee yoo ta'e namni qalbii uummataa biraan qabne hin jiru namni rakkoo uummataa kana hin hubanne hin jiru namni inni kana booda ajajee dhaqee uummata san fixi jedhuun hin jiru yoo dhaqellee mooraal hin qabu har'a fakkeenya isinni kaasee jira makiinaan fe'amanii uummata shaashamannee ergamanii makiinaadhaan akkuma jiruun fe'amanii deeman odoo rasaas takka dhukaasin ummanni baye wareegamaaf of kenne waan ta'e kanaaf taankiif marfii fi xiyyaarri angorra nama tursu amantaa ummataa argachuu qofatu barcumarra nama turta yoo bololli sunuu jiraata dhugaa dubbachuudhaaf kanaaf ilaalcha ofii nama hirkatanii oromoo irratti waan hin taane fiduudhaaf wallaahi bakki hin jiru bakka hin qabnu kanaaf qeerroodhaaf wanti dhaamu haga nuti waan kanatti qophoofnee dhaamsa gahaa isinii dabarsinu wareegama kabaltan dhaabaa ollaa keessa wajjin haga isinii danda'ame jaarsummaadhaaf waliigalteedhaan waan isin gidduu jiru soo jiraate fixadhaa karaa badii isaan akka babal'atu barbaadu kana jalaa gabaabsuu feena akka jalaa dhiphatu barbaanna fincilli bakka hundatti deemaa jiru oromiyaa keessatti deemaa jiru har'a intervii erga goone booda akka dhaabdanii gaafii kennaaf iyyannaa kennaaf deebii nuu kennitan abdii qabaa galatooma. Ayya galatooma fixannee roori pirasii.